inuu dhaqqabe ifa baasetti dhaabbanni tumsa dimokiraasii fi bilisummaa uummattootaa konferansii magaalaa Londonitti taa'een dhimma ijoo rakkina Itoophiyaa keessatti mootummaa wayyaaneetiin gaggeeffamaa jiruurratti akka mari'ate gabaasni achirraa argame ifa baaseeti jira. Mariin konferansii kunis gurraan dhala 24 hanga gurraan dhala 25 magaalaa London keessatti akka taa'es beekameeti jira. Konferansii kanarrattis namoonni bebbeekamoo fi miseensonni ijaarameyoota adda addaa akka qoodarraa fudhatanis gabaasameeti jira. Kana malees qondaalli Ameerikaa duraanii Mr. Herman Cohenis konferansii kanarratti akka toora iskaayipiitiin qooda irraa fudhatanis beekameeti jira. Kaayyoon konferansii dhaabbata tumsa dimokiraasii fi bilisummaa uummattootaa kuni rakkina yeroo ammaan tanaa Itoophiyaa bunnamee hudhaan hudhee uummata biyyattiitis garmalee olaantummaa saba tokko jalatti jiganii akka isaan hedduu rakkatanii jireenya du'aa jiruu jidduu jiraatan rakkina godhe kanarratti gadi fageenyaan akka irratti marii furmaataarra gahuudhaafis ta'es hubatameeti jira. Dhaabbileen konferansii kanarratti hirmaatanis adda bilisa baasaa uummata Affaar, sochii naannoo Gaambeellaa, sochii tokkummaa Naayiloo Gaambeellaa, gumii paarlaamentarii Oromoo, sochii bilisummaa fi haqa hawaasa uummata shakkisoo, taataq la Itoophiyaa, taataq Itoophiyaa la dimokiraasii, dimokiraasii fi tokkummaa Itoophiyaa, miseensota dhaabbata tumsa uummattoota bilisummaa fi dimokiraasiidhaaf jechuunis sochii bilisummaa uummata Gaambeellaa, adda bilisa baasaa saba Sidaamaa, adda bilisummaa Oromoo, adda bilisa baasaa uummata Ogaadeen, sochii bilisummaa uummata Benishaangul akka ta'e gabaasa nu dhaqqabirraa hubachuun dandeemeeti jira. Kanumaanis miseensonni dhaabbilee dhimma waa'ee biyyaatii fi dhimma dhaabbata isaaniirratti yaada isaanii akka kennanis beekameeti jira. Akkuma beekamutti gurmiin wayyaaneedhaa erga doombii bulchiinsa humna waraanaatiin qabatee biyya humnaan bulchuu jalqabeenas uummattoonni biyyaa, sabaa fi sablammoonni akka malee fi seera malee gurmii wayyaaneetiin mirgi isaanii sarbame, gariis biyyaa ari'amee, gariinis galaanni nyaatee, gariinis waraan agaaziitiin gara jabeenyaan ajjeefamaa akka jiru gabaasni maddeen garaagaraarraa kan namaa dhufe ifa baasaati jira. Gurmiin wayyaaneedhaa afaaniin tokkichummaa sabaa fi sablammoota Itoophiyaa fideetiin Itoophiyaa haaraa tan dimokiraasii fi guddinni keessatti dagaagee nageenyi irraa calaqqisuu fi Itoophiyaa uummannis jaalalaan waliin jiraatee waliin badhaadhuufiin tattaafadhaa jedhee akka yeroo hunda waada hin guutamne seenaa tures waanuma beekamudha. Haa ta'u garuu gurmiin wayyaaneedhaa afaaniin waada sobaa uummataaf haaseenu malee dhugaadhaan garuu saba isaanii badhaadhinaan guddisuu fi aangoo hunda sabuma isaanii qullidhaaf kennuudhaan akka uummata biraa aangoorraa ari'anii mirga uummattootaa sarbuudhaan akka olaantummaa saba Tigree roga hundaan mirkaneessaniis mariidhuma kanarratti akka ka'es gabaasni achirraa gadi bahe ifa baaseeti jira. Konferansiidhuma gurraan dhala 24 hanga gurraan dhala 25 magaalaa London keessatti gaggeeffame kanarrattis rakkina biyyattii mudate hirmaattonni hundinuu gadi fageenyaan irratti mari'atanii tarkaanfii rakkina kana furuudhaaf barbaachisu hundaafis haal duree tokkoon malee akka wal gargaarsaan waliin hojjetanis murtiirra gahuu isaanii gabaasni Oromiyaa News Network'dhaaf ga'e ifa baasee jira. Konferansiidhuma kanarrattis qondaalli duraanii Ameerikaa Mr. Herman Cohen haala gurmiin wayyaanee yeroo ammaan tana ittiin jiruu fi haala waggaa 27 dura aangoo itti qabatan walitti fiduudhaan rakkinaa fi gadadoo gurmiin wayyaanee uummata irratti fidde hubatanii akka hedduu gaddanis ergaadhuma toora iskaayipiitiin erganiin akka dubbatanis gabaasuma kanarraa hubachuun dandeemeeti jira. Dhuma konferansii kanarratti sirmaattoonni hundinuu gumii miseensota siyaasaarraa walitti baba'ee dhaabbatu tokko ijaaruudhaaf akka walii galanis beekameeti jira. Gumiin siyaasaa dhaabbatu kunis hanga uummattoonni Itoophiyaa mootummaa nama nyaataa addawaawii yookaan mootummaa yaadig jalaa bahee biyyattiin bulchiinsa wayyaanee jala bilisa taatutti dhimmoota ijoo ta'an armaan gadiirratti akka hojjetanis murteessaniiti jiran. Tokkoffaa haal duree tokkoon malee fedhii fi gara qoteenyaan hojjechuu. Lammaffaa dhaabbilee jiran jidduutti wal amanuu fi walitti dhufeenya cimsuu. Sadaffaa mootummaa wayyaanee hundeedhaan buqqisuu irratti dhaabbilee siyaasaa biraa waliinis humna cimsanii hojjechuu. Afuraffaa dhaabbilee siyaasaa gara biraatti waliinis hojjechuudhaaf sossoohuu. Shanaffaa haala sirna bulchiinsa wayyaanee booda jiruufis akkaataa mootummaan ce'umsaa ittiin hundeeffamu irratti tokkummaadhaan hojjechuu. Jahaffaa Itoophiyaa keessatti mootummaa amantiidhaan saalaan sabaan gargar hin baasne ijaaruudhaan akka hundinuu achirraa hirmaannaa dhugaa qabaataniif hojjechuu. Torbaffaa qabsoo dargaggoonnii fi uummanni biyya keessa itti jiruuf beekamtii kennuu fi deeggaru.
سديتفق ورقم كيرون بلسوما أرومو فنون أماراتي في أمني أوغادين أخفرني خبجا أولان ودان إيادتشو سقرفا إتوبيا خيستي كونفرنسي هند همتي كنديسو في كوبيسو رتو جتشو خدنفا مرقي ولوتي في مرقي نمتوكي أكسماتيس مرقي هيري إفين مرتي فناتي في مرقي نموما حال دوري تقومالي أكا خبجا موف خجتشو خدنا تقفا دابلي يروش يومساتي برباتيس هند إجارو كل لما فا بوردي فلنو أنتم خمر راهو بلساته في دابولي ديمقراطي إثيوبيا كي ستي إجارو كل سدفا كوميشني حقا في أرارا بلساته ولا بتة إثيوبيا كي ستي إجارو كل أفرفا أمة ميرغا في حق إنساني برباچا وقادي دمين تربة خان كي ستي قومي ويانتين أجي فمنيف خبجا قدا كباچو خينيا نيفسين خانومانیس کنفرانسی خونی اجتشا فی لوماتی امتوتا موتوما ویانتین توفتا عدداتین گگی فماتونه فی اماس امتوتا بیتی دا سببا عدداتین ولی تبوسی ولی فیتو رفجتشا مقالا فی یرو مدماتین باسه اکبالا لیفتینیس ایبسو میسانی خنر را حبوچون دندیمیتی اهون نماسر عدد فومنی کندن بناو یه گمبیلا حزب کلی لاو فی ایچپا حزب گار اندلائی بمون یراسا چون تگل አጠናከረው እንደሚከተለውና ከዚህም በኋላ ያለው አዲስቷ ኢትዮጵያ ማለት ነው መሰረተው አዲስቷ ኢትዮጵያ የነሱ እንግዲህ ኢትዮጵያ የማንም አይደለችም የሁላችን ነገር ናት ማንም ተጋባዥ ማንም ደግሞ ሁለተኛ ዜጋ እንዳለው ነው የገንበለ ህዝብ ደግሞ ይሄንን ተረድቶ የራሳችን ድርሻ በማንኛውም ሰዓት በሚፈልገው በደምም በሰዓትም በብርም የራሳችን ህዝብ ሆኖ ከሌሎች የኢትዮጵያ አይሎች ጋር እንዲተባበሩ ለማድረግ ጥሪ አቀርባለሁ። አጠቃላይ ብሔር ብሔረሰቦችን ያካተተና ለመጀመሪያ ጊዜ ሀገራዊ አቀፍ የሆነ ስብሰባ ነው ኮንፈረንስ ነው ይሄም ስብሰባ ለኢትዮጵያ ጣፈንታ ምን ማድረግ አለበት የኢትዮጵያ ሁኔታ ምን ማድረግ አለበት መጀመሪያ ያድግ በስልጣን ላይ ባለበት ሰዓት ኢትዮጵያን ወዴት እንደወሰዳት ወዴት ያመራት እንደሆነ ምን እየሰራ እንደሆነ በአሁኑ ሰዓት ቄሮች ፋኖች ይታገሉ ነው ለዚህም ትግል ለሰላማዊ ትግል ምላሹ ጥይት ነው የሆነው ህዝቦች እየሞቱ እየተገደሉ ነው ያሉት ስለዚህ ይሄን ሁኔታ በምን መንገድ ማቆም ይቻላል ምንስ ማድረግ አለብን ለወደፊት የኢትዮጵያ ዕጣ ፈንታስ ምን መሆን አለበት በሚለው ላይ በሰፊው መክረን ጥሩ የሆነ ውሳኔ ላይ ደርሰናል። እርግጥ ስዳማ ህዝብ ባለፉት ስርዓቶች ሁሉ የተበደለ ነው የተጨቆነ እስካሁን በዚህ በኢትዮጵያ መንግስት ውስጥ ደህና አለው የሚባልበት ጊዜ እርግጥ አልነበረም። ግን እንደ ወያኔ ያለ ጨካኝ ሰብአዊ ጸባይ የሌለው እንደ ስዳማን የበደለው ዲሃ አደረገ ስዳማን ልጆች ስራ እንዳያገኝ ስዳማ ሌላው ቀርቶ ክልል እንኳን እንዳይሆን ካልክሎት ስዳማን አፍኖ ይዟል ስዳማ ውስጥ በየቦታው ወታደር አስቀምጧል ስዳማን ደግሞ ያው ደቡብ ህብረት ማነው ደቡብ ህዝቦች ብሎ ከመልክ ከአጉራቸው መሃከል ስዳማ ከነዛ መሃል ናት። ስዳማ ትንሽ ስለምን ተፈጠረች ስዳማ ላይ ትኩረት ሰጥቶ ወዳ ወዴ እንዳይል ወታደሩን እንዳለ ወስዶ እዛ አስቀምጦ ስዳማን ለመቆጣጠር ይሞክራል። ስዳማ ግን እየታገለ ነው። ከዚያም አልፎ የስዳማን ህዝብ ከጎረቤቶቹ ጋር ለማጣላት የማይሰራው ዳባ የለም። ከኦሮሞ ጋር ሊያጣላ ይሞክራል፣ ከወላይታ ጋር ሊያጣላ ይሞክራል፣ ሌላው ቀርቶ ከጌዲኦ ጋር ሊያጣላ ይሞክራል። ይሄ ከጎረቤቶቹ ጋር እንዲጣላና እሱም ደግሞ በዛው መሃከል ገብቶ እንዲጨፈጭፍ ኦፍኮርስ እኔን አገኝቶ ከመጨፍጨፍ ወደ ኋላ አይልም። ከዚህ በፊት ሁላችሁ እንደምታውቁት 2002 ላይ ሎቄ በሚባለው ቦታ አዋሳ ስዳማን ህዝብ ጨፍጭፏል። ያንን
የጨፈጨፉ እስካሁን እንደ ልባቸው እየተንቀሳቀሱ ወይም ሹመት እያገኙ ከፍ ከፍ እያሉ እየሄዱ ነው እና ስለዚህ ስዳማን ለማፈን እንዳይንቀሳቀስ ለማድረግ የማያደርገው ነገር የለም። ከድህነትም ወደ ድህነት ወስዶታል፣ ልመና አስገብቶታል። በጣም አስቸጋሪ ሁኔታ ነው ያለው። ህዝቡ ግን አልፈለገውም፣ አልገዛም እያለ ነው። ይታገላል፣ እየታገለም ነው። የት የሚያደርገው አሁን አገሪቷ ባለችበት ሁኔታ ተገንዝቦ ይህንን ሁኔታውን ዘሬ ችግሮችንን መፍትሄ ለማግኘት ከልባቸው የመረጨ ስለሆነ ዝም ብሎ በይስሙላና በፖፑላሪዝም የመጣ ጥምረት ወይም ኮንፈረንስ አለ። ይህ በጥሞና እቅድ ወጥቶለት ተነጋግረንበት ሁኔታዎችን አመቻችተን ለወደፊቷ ኢትዮጵያ አዲስቷ ኢትዮጵያ ህዝቦች የራሳቸውን ድል የሚወስዱበት መንገድ ለመፍጠር እና የመቻቻልን ባህር እናዳብረን ሁሉንም አቀፍ ትራንዚሽናል ገቨርንመንት ለመቋቋም ዋና ዓላማው ይሄ ደግሞ በአሁኑ ሰዓት ይህንን አይነት እነዚህ አይነት እቅሮችን ካላወጣን ለወደፊቱ አገሪቷ የምትበታተንበት ምክንያት ሊሆን ይችላል ብለን ወያኔ የሚዘራቸውን ዘሮች ህዝቡ እርስ በራሱ እልቂት እንዲጨራረስ ነው ዋና ዓላማቸውና ይህ